Maamma Tolkee ijoolleen tokko qabdee haakimsi geessitu maal rabbi si godhe? Inni maal nu qaqqabu? Awwa viidiyoo na waraabinni dachaas. Maamma safaataa waan dibin rabbii keessaa dhute. Hanga lubbuu xiyyaa illee taatu gartee miti. Wareegama lubbuu xiyyaa illee kafalee gartee waan ati barbaaddu guutuu siif hin godhan natti miti. Wareegama lubbuu xiyyaa illee kafalee gartee waan ati barbaaddu guutuu siif hin godhan natti himetumaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya, bakkuma jirtanitti nageenya keenya laggeenii fi gaarreen qaxxaamura isin akka isin jecha. Har'aan tana obboleessa keenya Mahammadii xiqqishoo har'aan tana akka malee dhukkubu jira. Ni nyaataa, ni dhugaa, ammoo namaa wajjin hin haasa'u. Xiqqishoo akka maanaa nama budaan nyaatteetis ni fakkaata. Akka nama jinniin seenteetis ni fakkaata. Hedduu takka gaa mana keessatti erga kalee irraa eegalee kunoo ol hin godhatu, akkanumatti ta'a. Yaamtuu si jala awwaataa, deebisaas hin deebisu, hin lolaasi. Akkasitti Toofiqootu itti nu yaame. Hedduu takka waan nama dhibaatii afaanii fi hudduu itti wallaallee gara keessan waan dhufneef akka du'aayii gootaniif. Ni beektan obboleessa keessan Maamati. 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 Fanni si beekaa gabii tajaajila. Maamati. Rafu jira. Hoo. Niin dhagaa dhiisaa. Gargar mee. Mee akkana ishee jibe. Maaliin godha? Boo. Maamati. Eegu takka. Boo. Maali? Maamati. Boo. Maaliin isinii godha mee maal ajabtan isin? Maal ajabtan? Mee waan Akkam si beektan godha? Mee akkam si godha? Fayyaa qabalee maali inni ciisee mi ciisuun gaafiidha? Ati fayyuma qabda? Ee fayyaa qaba, fayyaa qabuutti malee maraataan ni deddeemaa. Nama fayyaa qabu hojii si gira jechuudha, amma ati fayyaa qabda jechuu si girta. Dubbiin alaa xiqqoo mataa na dhukkuba malee. Duba namni guyyaa meeqa tokko machiisa? Mee ol xiqqishoo ol godhadhu mee? Maaliin isinii godha mee ammallee? Maaliin isinii godha? Amma amma rabbi biyyi xiqqishoon takka taasisu haa. Mee Mee maaliin rabbi isinii godha? Maaliin isinii godha isin? Nuu godhi jennee bara. Akkasi godhu nutti miiti hin jennee bara. Maaliin ta'e bu'aan matumaatti qola dhukkubaan jee bakka asuus. Mataa waliif godhaa irra qabdu. Maali wanni nutti ibsitan kunoo isin? Laafu waan biraati miti, ifaa ibsa, ifaa ibsine manaa dukkanaa'e. Wallahi viidiyoo waraabu jira jechuu baatta. Viidiyoo waraabutti. Hin taphatinaa, hin taphatinaa. An dhiitee galan galchina amman jira. Dhiitee miti jennee bara. Awachi si qaatattaa qaatachiin bal'oodha yaa buleeyyan kiyya. Hin bahin jee bara ammallee. Fardachiin si biraanis bal'oodha Maamati. Sirra kibne. Zayita mataa irra siqicuu? Uuma takkaa'u. Maal feetu, waan feetu kanaaf fedhe iyyuu miree. Uumnummaa hin fadhuu hin jirtu. Takkamu. Ciisuu. Toofiqoo akkam godha du'a maal ta'a? Bar tanaan na dhibeen si yaame beektaa. Nama sheekaa itti amanu? Yoo nama sheekaa fa'aa itti amanu? Dura harma geesse namoota nama sheekaati. Sayinni kun fayyuu ilaalti fayya qaba. Fayya qaba, kana tanaan na dhibeenis. Waan na dhiisaa kaasee. Du'aayin obbolaa iyyee isin hin yaamanne. Nagaan hin ciisu jiraame. Kanaas mataa na dhukkubaame. Dubbii dheertuu hin danda'u, na dhagaa. Lubbuma teenyaa hoo? Nama wajjillee haasa'uu nan feesu. Maal taate? Eegsaan si dhukkuba? Bakka na dhukkubu warra. Ciisuma malee. Ciisuu feeta? Ciisuma feeta? Ol koo dandeessu? Waan na jiru naaf beekaa. Wanni si jiru maali? Waan iyyuu himellee waan haa godhuu dandeessanii miti, qorannaa guddoo dhiisaa, akka nama na furuu danda'utti waan dubbatina narraa deema amma. Aboo rakkoo ta'e ma dhufa? Naaf beeka, dhimma kiyya naaf rabbii beeka. Nutti hima dhufa. Dhibeen ture fakkeenyaaf. Ree akkam ree, yoo nutti himatin namni akkamii waa si godhe, yoo namatti hin himatin akkana na godhe akkana na godhe jette. Akama ta'us, nama sheekaa ta'us, hunda karaa dandeenyu siif goona. Namni waan beeku irraa namaa himaami. Waan inni hin beekne akkam jeetiin himareen, bakka irraa eegalee himu yoo qabadheen isin himaami narraa Eegsaan dhiisaa. si dhukkubu jira. Mee garaan si dhukkuba? Maa nan dhukkubate. Dhiisaa bakka qabatan harka ni miti eessana qabattaa. Eessa duuba akkas dhukkubu? Dukki namni agarra. Himi qaataa dhagii. Yoo akami feete amma si hobna. Himullee waan godhuu hin dandeessanii. Hayyee. Anuun hin danda'e. Bannuu sii godhe hin jenne. Amma reefu kan goona mee barataan na dhibee kun akkanuma jaagaa reefuusi. Akkas egaa daawwattoota keenya akkuma agartan kana kunoo afaanii fudduu itti wallaalleeti jechuudha. Kan har'aan tana gara keessan dhufne. Toofiqoodhaaf bira ture carraan akka tasaa ta'e har'a na himan dhugaawwan seene. Anis edee rataaf ni eegeetiin dhabee guyyaa kanallee laaqanaaf ni dhabee manaas gadi hin baane dalagaas hin deemne inni asuma oolee kaleellee kun akka Toofiqoon nutti himte dalagaa hin deemne. Ani immoo kalee bakka biraatiin ture waan ta'eef isaanii wajjin waliin agarre. Akkas har'aan tana gaafa kunoo Toofiqoon hoggaa na yaamu. Bakkuma kana jechuudha egaa algadda dhufee as ciise as bulee algadda idallee asuma bulee kunoo har'allee asuma jira. Lafaan kaane bakka kanarraa kunoo akkuma isin agartan kana jechuudha. Waa viidiyoo na waraabdanii beekadha. Waa wal finnamoo garuu kabajaan hojii balleessaa. Viidiyoo eenyu siin jee? Akkasii jechuudha kuni waan hedduu nama dhibaati. Maal haa goonu waan jaamu takka gaa irra wal marii jirra. Yoo sheekha ta'es gaa nama sheekaatillee barbaanne akka kiyyatti akka yaada kiyyaatti akkuma wallaala kiyyaatti waan takka taniin dubbachuu barbaadu asirratti yoo gaa jinniin seentee jiraattes. Jinniin miti. Waan jiru naaf beekaan jiru. Maal jedhan? Ati wanti akka wanti si jiraan jirtu si ta'e. Haa bakka na waraabina bakka. Usii ta'e wanti si jiru takka ta'e. Yaa kaameraa kana immoo kiseen achi ol ka'ee hin agartanii ta'a isin Dhagahi ati bar maamma fayyaa qabda akkasiin hin jenne. Har'a guyyaa lamaami. Laa jechuun ati. Guyyaa 12 yoo ciisee. Dhagahi waan dhagahi si dhukkuba akkasiin hin jenne afaanii fayyaa qabda. Qaamaan kaatiin deemee waan eeggattu. Wannummaan bakka kanaan kun guyyaa ciistuun maali rakkoon ta'e? Rakkoo ta'e nutti himatu? Rakkoo bakka namaa beeka malee san yoo namni beekees waan na furuu dandeessanii miti nadhiisaa bakka daranuu yaadinatti hin baninaadha. Waan biraa. Maaltu si yaachisa waan si yaachisu nutti himee kana kana jeeti. Waan biraa natti hin baninaadha. Mi'a inni kun saayiba keetii miti. Waan barbaadde siif hin godha. Saayibninis waan sii godhu qaba malee waan wantu siin godhu. Awwa waan barbaadde yaa warra himatu siif hin godha. Hanga lubbuu xiyyaa illee taatu gartee miti. Wareegama lubbuu xiyyaa illee kafalee gartee waan ati barbaaddu guutuu siif hin godha natti himeetumaan. Akka ciisutu irra furmaata nutti himtee immoo waan dandeenyu. Sii godhu yoo akkuma Waan qabatama taate. qabu hima malee akkana fakkaate yoo himeenis waan fakkaatu miti. Waan qabatama qabdu nan hima. Qabatama hin qabdu. Qo'ee meeti wanti si gaafadha. Gaafa dalagaa irraa baatee dhuftu san karaa kamiin dhufte mee? Gizee dalagaa karaa irra deemu jirtu waan agartanii qabda? Waan si rifachiisanii qabda waa karatti? Yookaan waan si gammachiisu waan qalbiin ta'e jedhamu ni qabda? Wanumaan argee hin jirtu baadiyyaan biyya. Osoo kophaa ta'e bitu dhiiroo jararra jette ba. Tanaan na dhiibee bara. Kun kanuma gaa. Aboo na jinni salaatu jirtu irra baatee dhiiroo. Tasalaatan wantoota itti hojii dhaabbatti. Dubaree fakkeenyaaf maaliree sa'aati deemtu san kaa jechuun wanni ijoollee meedaa? Karaan dalagaa ittiin deemu san gartee mii? An karaa saniitu sodaadhaaf hin jaabee qabdu akka mataa kiyyaatti. Amma dubbii guddoon irraa dhiisa obboleeyyan keenya. Kayaa kan si hubnaa. Kayaa hamma geessinis maraan marree deebite. Qorichaa sii goone. Ifallee narra dhaamsaa mee ni ciisa xiqqoo. Ciisus hin dhorkineef. Amma kayaa hamma geessinis. Abbaan irraa cufaan jeer. Amma hamma geessinu. Amma keessa hin jiru maamiti. Hoo awwa mana geeffadhu. Waan silaa taate hundaa'u meenatti himadhu. Waan taane yoo qaamni kiyya kun guutuun fayyaa qaba laatanii gartanii madaa qaba. Bar qaamaa fayyaa qabda dhugaan argeeti. Mii maal taate? Ree guyyaa lama ciisu jiru ta'a bara. Maal taate manatti himi? Kamisa dura eegaa na ciise asumaan jira. Na harkoo keessanii guyyaa 2 malee. Dubaree maal taate fakkeenyaaf si dhabnee tuma qarabame jechuun inninis bakka dalagaa xiqqoo as dhabu mana dhufee bar bilbilaas cufattee taa'aa jirta. Namni fayyaa qabu tokko namni fakkeenyaaf jechuun namaan yaadaa namni kun akkamitti jawwaala. Qaamaatii fi bilbila irraa illee fe'eetiin jira. Jawwaala kee cufattee fakkeenyaaf ulaa qulqullattee dhugaa teessee rakkoon ta'e fakkeenyaaf ati kana ciistee mara rakkoo ta'e fudhachuu dandeessa. Rakkoon qabu. Namoonni waliin naqachuu dhiise malee. Nama wajjin naqachuu dhiiste. Naafi firaasha kiyyiitti malee. Bar maama mana kana keessaa gabbootti hin jirtu. Maaliin waa godhale ba'us. Nama namatti haasa'utu waa godhata. Useetiin naamusaan taa'eemi. Ammumaan dilirraa hafeemani. Akai maa akkas geessina? Akkam geessinu? Maamad mee kee akkas geessa? Akkatti jibaadhe gaa guyyaa sana didee. Boo. Harkaan manni moo kora gaa kunoo. Auzu billahi shaytaan rajim. Ol keetu budooqa. Auzu budooqa maa rabbi si godhe gurba. Waan taate natti hima. Akkaataa itti dubbatan keessa hin jiru baramma. Akkam keessa jirta yeroo. Dhugaan dubbadhuun fayyaa isin fakkaadhaa. Dubbadhus waan hin dandeenye waan ofirraa furuu hin dandeenye waan hin dubbadhe qalbii ciisuudha. Amma jala ka'e akkuma si geessina. Ka'e. Ka'e akkuma si geessina deebita. Kan booda deebita. Maamad. Awoo kee haakama. Ka'e ka'e amma ol godha dhuga. Wanti hin ta'u. Guyyaas akkana na godha oolte beektaa kophaa deemtee na taphataa oolte. Mee kee haakama si geessa. Ka'e maa haakama. Sheekh Abdallah. Wanni dachaa nyaamee maaliif? Sheekh Abdallah bira si geessa Sheekh Abdallah. Haa haqni rakkoo tiyyeen beeku. Eenyu ree habiba? Haqni rakkoo tiyyeen beeku yaa boleetu. Naa beekaami. Anaaf rabbii beekaa rakkoo tiyya. Ilmi namaallee hin beeku. Ni owwaa garuu lafa owwas. Aboo gurbaa kana jinni seenan jee. Jinneen taphan oolte wallaahi shakkii. Jinniin dhabama. Haa ka'e. Aboo kee haakama si geessa namoota nu kee. Duruu haakama geesse. Kee haakama si geessa. Haa ka'e haakama dheeyitee ilmee takka dirannaa. Na dhukkubatti hin jiru yaada yaada waan yaada jiru naa beekaami. Himi reenu. Ciisoo keessa dhumaa yaadni. Aboo gurbaa maal rabbi si godhe kee haa. Maamad. Kee haakama si Ka'e. geessa. Ol ka'e imma. Ol ka'e dhaabbatu. Yaa maana jinkitan si firraan ciisa. Haakama dheeyitee. Ka'e ka'e imma. Maamad ol kee ijoolleen tokko qabdee haakimsi geessitu maal rabbi si godhe sooyi. Wanti hin ta'u ati inni maal nu qaqqabu awoo viidiyoo na waraabinni dachaas. Maamad si safaataa maal dibin rabbii keessaa dhute wayi. Awaa haqni Wayi maal taateeti? Ulaa san suutti irraa banaa hawa. Akka sigaa daawwattoota keenya fuudhee mana hakimaa geessu deemaa rakkoon isaa yoo rakkoo mana hakimaa taate inshaallah hangaan viidiyoo biraa qabadhee horsiisaniif deebi'u takkatti. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh nagaan naa turan isin jaalladha.